Ati wannummaan ana barbaadduuf maaliif sila? Maaltu hafee mana? Si barbaaduu hin danda'u. Naaf si jirti maaltu hafee na barbaadda? Akkam maaltu hafee? Akkana nama godhuun maal jechuu Laa keessa? ati akkana nama godhuun akki ati amma duraatti na godhu na godhu. Laa san dura waan hin taane sanii kun naaf wal jalaa hafu kalaas. Badii himeetiin jira baran. Badii ibsadheetiin jira bara. An balleessa ees balleessa. Haras wal taane. Suutuma wal taane gara itti ilaalan ati yaaftee hin dhumanne garaadha. Amma kaameeraa duratti hin dubbadhu. Qaama ganaa waan dubbannu jira giseen si faccufte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kan nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtan salamtaan tiyya to'annaa raawwatu isin biraa geessu isiniin jenna. Arraan tan akkuma agartan viidiyoon tun anaa ala deemu jiruun waraabu jira maaliif yoo jettanii na gaafattan guyyaaniin manaa bahee mataa madaqee kaameratti telefoona bilbile kaameraan na jalaa kaasu diddee eegas booda na jalaa kaaftee maxaamatti kottuun je'een waan narraa aara qabdu jecha akkasitti maxaamattiin si eega kottuun je'eeni za'aa takka hunda maxaamatti eegee akkasitti turtee eegaan itti deebise hadiiqaan jira hadiiqatti na koottu naan jettee akkasitti hadiiqaa dhaqee hadiiqaa ogguu dhaqee barbaade eelan isiin hadiiqaan jirtu mana jirti. Mana teessee akkana nu godhu jirti aara kiyyaaf akkanatti eega guyyaa bahiraa amma aduun kunoo akka kuttee akkuma arguu jirtan viidiyoo kana keessatti amma karaa mana siittiin deema maal akka nu gootan jiru deeman nu faana turaan isiniin ja'aa hanga dhuma viidiyoo kanaa ilaalaa. Ittiin booda amma ogguutti bilbilu tulfoona isii cufattee jirti. Ammoo nammoo hojii galaniin ichi raqama isaaniitiin qaba. Itti bilbileetiin kaameraan ni jirti jeeni mana ni jirtii naan jedhan amma dukkanaawee jira. Amma manumattiin itti dhaqa bakkuma isin taa'u jirtutti itti dhaqeetiin waan isin jettu maaliif akkana na gootee maaliif akkana naan jettee niin dhufaa naan jetteeti akkanatti shaaraa keessan na dhiifte osoo hin dhufne osoo naan bilbilee waa akkanaatiin akka qabatee nan eegin osoo naan hin jenne calliftee mana keessa taa'u jirti. Akkasiin isin hin jaatu osoo kabajatoota keenya ammaan tana karaa mana isaaniitti achi deema. Faana turaan afeeraa keenya isin hin jaa waan jedhu teessu maal sabasattee si jala hafi jedhu teessu niin laalla walumaan laalla isinis dhaggeeffadhaa ni araaramtu moo hin araaramtu walumaan laalla an sila manatti itti dhaqee dhiifama gaafachuu hin feene hadiiqaa yookiin maxaamatti yaamee dhiifama gaafachuu fedhe isiin ammoo wallaahi hedduu takka filima irra dalayde. Filimni kunis hedduu takka na aarse ammoo aadiidha. Isiinis aara qabdi. Aadiidha. Anis ittiin aaru isiirra laalu isiinis aarumaatu akkana godhe yeroo feete na argattaa yeroo an si barbaadee si bilbilee eessa jirti siin jee nan argattuu naan jette hanga kana hunda isii sanumaa aarse. Ammoo an sila arra wallaahi dhiifama gaafadhe mashquula. Mashquulattiin jira mashquulattiin jira waan adda addattiin jiraan jedhu godhani akkasitti isiinis har'a harakatan naggoote abbas aadiidha amma mana isii dhaqeetiin gaafadha isinis nu faana tola walumaan laalla waan jedhu teessu. Haamina. Baasa. Siisa. Taa'e. Seegan jiru. Eenyuun eega? Hadiiqatti. Siin eega? Eh. Maaliif? Maaliif na eegda? Maaliif wal taane? Maaliif wal taane? Eh. Maaliif wal taane? Maaliif wal taane maali? Maxaamatti si eegee hin dhufne. Si bilbilaa hadiiqaan jiree jettee hadiiqaa dhayinaan hin jirtu. Maali dubbiin Maal tun? goota na barbaaddaree bakka fedhe waan jira achiin jiraa siin jee dirqama jiraachuu qaba maali? Namni baalama hogguu bakka takkatti si eegu jiru mana teessee jaacaliftee akkana. Maal jechuudha? Hmm? Maal hojjetan? Maal jechuudha? Maal Si eegutti hin jiru ani. maal eegu jirtu maal eegdu? Maxaamatti si eegutti hin jiru. Ma wannummaan ana eeguuf maali? Akkamitti kanuma ilaala hordoftootni wallahi irree guutiin waraabu jira. Waraabi Shaarattis waraabi, maxaamattis waraabutti jira. Maaliif waraabdu qofa? Maaliif amma maaliif maaliif sirraa balleessee akkana raawwatame? Maaliif sirraa balleesse? Eh? Homaa narraa hin balleessine mi'eeti? Ati homaa takka narraa hin balleessine. Maaliin balleesse? Anaa badii qaba. Maaliin balleesse? Si jala deddeemu duraan anaa badii qaba malee ati maal harkatte? Maaliin balleesse karaa himi? Badii Maaliin tiiraa himi balleessee malee. maaliin balleessee ati hin beektu si hima. Moo takka takkatti waajjira poolisii jira moo takka takka qorma qorattee ati har'a bismillah takka namatti waa hunda. Duba maaliin balleesse? Waa akkasii balleesse jetti. Ani akka aarara qabduniin beeka. Saniifin maxaamatti arra maxaamatti nyaamamee kottu afeereetiin akkasitti araarfadha jeetiin maxaama si yaame. Maxaama za'aa takkaan taa'aa hin dhufne. Hogguu si bilbile hadiiqaan jira jette hadiiqaa maxaama cinaa. Eegas booda deebi'ee hogguu si bilbile na jalaan kaaftu. Achumaan jira. Maal haasawin akkana hin dhufu silaa naan jette. Silaa anuu of hin dadhabsiisee ichitti hin dhabu yeroo kee ichitti hin gubu. Ati wannummaan ana barbaadduuf maaliif sila maaltu hafee mana Si barbaaduu hin danda'u. Naaf si jidduutti maaltu hafee na barbaadda? Akkam maaltu hafee? Akkam jidduutti maaltu hafee? Maali sila haajan? Asla yoon Amaatu si aarse mee ati maaltu hangana hunda si aarsee telefoona kee cufattee na jalaan kaaftuu Ati gusii gisee si barbaaddu ni argamta. Gisee namni gisee teetti Sah ani bal ani bal ani badiitii hedduu takka asillee dhufne hedduu takka illee silaa tureetiin jira. Guraa bilbiltes na arkanne sah badiitii saniif jecha an ka'ee arras araarsuuf maxaaba si yaamee koottuu siin jedhe dhiifamaa si gaafachuu deema hayaa naan jette. Calliftee amma mana taa'uu keetiif maa jechuu keeti amma. Calliftee achi Kan namni alaa si eegu jiru mana teessee jala fiigeetiin kaatu gisee Laa, na jala si fiiguu barbaadee hin miti. argamne bakka abdataa dheessi jedhee si barbaadee yoo mana keessan jiraattes yoo mana saayibban keessan jiraattes yoo mana dalagaa jiraattes achi barbaadee si dhufa saa. Na jala fiiguu miti bara. Na jala fiiguu miti. Wanni kun Kabajaanis yaame Mush bara. Kabajaan si yaamee Mush. amma nama gaariif hin godhin kaasa abdataati. Nama gaariif hin godhin kaasa wal beena miidhafati. Keefitti amma kabajaanis yaamee maali jechuudha. Ta'u viidiyoo bartee yoo keetii amma Amina nama badaadha, abdataan nama gaariidha. Viidiyoo eleree fuutiin maru jira. Hangaan manaa bahee maru jira viidiyoo. Gadi dhiftu viidiyoo. Viidiyoo gadi dhiftu. Yoo fedhe gadi dhiise, yoo fedhe gadi dhiise, yoo fedhe gadi dhiisu. Laa ani laa ani laa ani kabajaanis si bilbile. Bus si bilbilee koot siin jedhee alaatul si garnaamte si bilbileetiin loo samahti koottu ni dandeessaa dhufuu eeniin dandii jette. Kalaas namni tokko guu kabajaan si hojjaa haasa'u. Kalaas. Dubbii sirra gabaabsa akka dubbiin hojii dheeressine. Sin dhufu naan jee kaa. Dhufuun deemuu nan eegini yeroo ta'e hin gubinii naan jee deem. Sila taate akkamiin nama gaarii godhu jirta tamma yoo akkana yaaddu kana sila. Maal ta'e? Homaa takka hin taane giseen si barbaade ni taate giseen si barbaade sila. Duboo. Duuba hoo amma akka nama guyyaa meeqaa meeqa na barbaade atuu har'uma na barbaadde har'uma maxaamaan jira xiqqaan jira achi dhaqxee laaltu dhaquu keetuu rabbi beeka. Amma akka nama Amina waan guddaa sitti balleessitee ati nama gaarii taatee takka uummata akka hin balleessinii beellama siif kabajee nama dhufu gisee hunda akka nama na quba qabu tokko if goggoota. An balleesseen jee bar san irratti. San irratti balleesseen jee bar. Badii tiyya himadheen jee bar amma. Tamaam. Ammoo ati amma akkana nama godhuun maal jechuu keeti? Laa ati akkana nama godhuun akki ati amma duraatti na godhu Laa san dura waan balleessee hin taane sanii kun laafee wal jala hafuudha kalaas. Badii tiyya himeetiin jira baran. Badii tiyya ibsadheetiin jira bar. An balleesse eessatti balleesse. Laakiin ati akkanumatti amma nama kana alatti baaftee mana isaatti ala baaftee ugguu namni ala si eegu kana. Ifiif baate kaasaan koottu na araarsi sin jenne koottu natti wanna inni sin jenne an kalaas adda fixannee jira sirraa hafeetiin jira kalaas saniin beeka wanni biraa wanni hin beeku. Akkanarra baaftee jirta. Kalaas maal wanni hundi saba qabdi bira fixata wanni hundi likkii qabdi bira. Hisaaba qabdii mi? Eega wanni hundi saba qabdi bira utubaa haga dhiiban qaba haga dhiisan qabaa jechuudha Oromoo. Hayyee naan hin jenne niin dhufaa naan hin jenne. Hayyee Reefu dubbisa gabaabsuuf qaba. Tayyib reefu basan maaliif naan himin hin Ati dhufuu. dhagaa wayii Hin fiida wayii na dhufu hin seeta. dhufu maaliif naan hin jedhin ugguma san hin dhufu sin fedhuu kaas adda fixanne tumaan jidduu hin jiru deemii kutii na silaa naan jette ugguu san yeroo kee zayaati yaa hungu. Asuma gabaabsuuf waan Deemeetiin ofirraa kutu. Tamaam si wanni tamaam ifti waan fidee faane asla sirraa gabaabsuuf malee dubbiin. Ammaa akka nasiibaatti hin dhufee mana jirtu moo mana hin jirtu addan baafanna akkuma nasiibaatti hin dhufee laala. Kaloon as naa teessa akka nama humaa siraan hafnetti. Ee atu bira akka nama uumaan balleessee hin gisee Akkam ammaanuma an balleessee bar badiitii ibsadhutti hin jira. Atoo ta balleessitee akka nama humaa balleessinitti teessa. Akka nama humaa alaas eegutti hin jirretti taa'u jirta bara ammaati. Akkamittiin ta'a ati guyyaa meeqaan si eegaa oole silaatti. Na eedeemi. Na eedeemi badiitii. Ati gaafa fi nama barbaadde malee gaafa namni si barbaadde hin jirtu gaafa fi nama barbaadde akkana kun amma kun olaal dubbii akkana guddista. Kalaas tamaam siif haa taatu. Amma dubbiin godhinni abdataa. Dubbii godhutti Maaltu jiru si bara. fide amma? Amma maaltu Amma maaltu si fide? Gaafa si kadhadhee koos hin jiran hin jirtu mee amma deemi kunoo. Amma dhufeemi. Eegaa maal gochuu dhufta? Kalaas haa. Maal gochuu dhufta? Gisee hajaa keetii dhufta gisee fi na barbaadde. Wanni dhuftuuf hin jirtu amma. Kunoo ulaasee agartii deemi. Deemi. Eewa. Akkanumatti moo? Akkanumatti? Eh? Duuba akkamiin si godhan? Tayyib hin beeka. Akkamiin si godhan? Aaraatu akkana si dubbisiisu jira bara. Aaraa si dubbisiisu jira fi Aaraa kaanii akkana si miti. dubbisiisu jira bara. Eh? An akkamitti gisee akkanaa kana akkamitti gara fuula duraa wajjin si wajjin wanta gargaarsu nan ta'u bara abadan. Saniifuu ammumaan addaan dhaabbachuun wayya akka biraa laalta yoo olkaate hammate. Eessatti? Deemuuf moo? Irraa dhufte. Eh? Ee. Way. Ani reefu si barbaadee hadiiqaa keessa maxaafa keessa si barbaadee amma. Dubbi narra akkana deebisuuf egaa badii narra amma akkana deebisuuf. dubbii nu barbaachisa jechuuf. Badii narra as deebisuuf ka. Badii Akkam? narra as deebisuuf na barbaadu jirta. Maaliin badii sirra balleessa? Maaliin badii sirra balleessa mee? Khalas dhiifama siin jeeme amma. Eh? Dhiifamaa fi waan kana kanan beekan waan balleessan balleessaniituma dhiifamaa daa'ima xiqqoo miti beektaati guyyaa takkaa lamaa miti guyyaa sitti dubbachuu ture irra. Wallah viidiyoo sirra waraabamu jira amma. Hordoftoota dura nama duratti akkanatti haasa'ite wallah aybiidha. Ati maal gochuu marta silaati? Niin mara haa. Leesh wannummaa waanuma xiqqoo fi guddoo Ila reefutti ila reefutti maru jira. Maaliif marta qoy Hangaan maaliif? hadiiqaa dhaqee hangaan waa hunda Maal haa taatuuf jettee marta? Magaalaa tana keessa akkanatti waywaadhee akkanatti mataan kun hundi shirna jedhee kaameraan eessuma jirti. Kaameraan as jirti moo Ah, achi jirti moo maashaa Allah. ol bahee gabboo. Jaalala Maali akkana kaameraatiin maqaan kun. kaameraatu akkana na godhaa hin filannee hoo. Hadiiqaa na geessa maxaama bakka akkanaa ichin na darbite manatti Jaalala kaameraatiin. illaan isiin mana keessa taa'u jirti hordoftoota keenya akkuma argu jirtan mana keessa Maashaa taa'u Allah jirti. inumaa iddoo guddoo naaf qabda. Akkamitti? Inumaa bakka guddaa naaf qabda. Gisee kanaa kana akkana na barbaadde. Hanqa mataa ishee si jedhu takka na barbaadde. Jaalaluma kaameraattu akkasi si barbaachitee mataa ishee si godha. Gisee nama gowwoomsu biyya. Ani ugguu asiin dhufne ugguu an mashguulaati ugguu dalagaa jiru ugguu waa qabu faadhaan akkanatti hafa malee akkanumatti nafu. Beeyteemi? Akkasii Ammoo ati waan biraa fudhatteeti amma Akkasii waa hunda biraa jirti. Keetii yeroon dhabdu. Eh? Dalagaalee mashquul isin gootu. Halkan keessa moo? Guyyama fedhee sa'a feetettu yeroon qabu. Amma kalaas amma badiitii himadhee bar hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Badiitii himadhe. Amma hordoftoota Ammoo isii Afrikaa ammoo isii badii isii himachuu didde akkana nama godhuun maal jechuudha? Akkana nama godhu akkana nama godhuun maal jechuudha? Nama bakka takka baallama si eegu jiru baallama cabsitee mana keessa taa'uun maal jechuudha? Maal jechuudha kaa? An badiitii fudhadhee bar. Akkaan as hin dhufiin akkaan guna yaamte naan arkatin akka waa hedduu takka. Badiitii fudhadheetii jira. Dhiifama naa godhi siin jeetii jira. Ammoo ati akkana na godhuu kee maal irraa jettame? Ani amma ati ani hordoftoota duraa waraabee gaddisaatiin jira kan dura godhu turte hunda. Eh? Maaltu isaan galchee wanni waraabduuf maali viidiyoo? Ifirraa hin waraabe. Ugguu rifeensa isatti hin gadhiisa. Haa ifii Amma mataa gad hin keetiif amma gad hin dhiisu. Amma gad hin dhiisu. Ifii waraabte isaa feete gaddiste. Eh. Maashaallah. Amma ala ani ilaali. Akka isaa Laal laal. hundamaa waraabe. Amma alfiin waraabe ni beektaa? Amma alfiin waraabe dhiifama akkaan sii godhu. Kaamilaa aarseetiin jira. Ara himeetiin jira bara kaameraan narra. Himeetiin jira himeetiin jira. Himeetiin jira himeetiin jira. Ni araarfadhaa arra akkanatti nu faana turaa je'eeti inni reefu shaara kanarra deeme. Amma tanaan na gowwoomsu. Maal si gowwoomsu tanaan? Tanaan na gowwoomsu. Wallaa la shaararra deeme aduun akkanatti mataa keessaan na dhoyte ila asrii be. Mataa niin dhaqa, hadiikaa niin dhaqa, karaa kan niin deema, karaa keessa niin dhufa. Ittiin booda amma manaa laala jeete akka nasiibaatti ol bahe. Mana yoo jiraatte. Illaan isiin mana taa'u jirti. Mee maal irra adabdan? Atummaan ofirra adabde. Adabdanii. Osoo ati adabamtu adabamuu kaa osoo guddoo tuttee dura sii adabamaa. Ani laal ani dhiifama si gaafadhee bar balleesse jedhee bar balleesse jedhee bar khalaas an balleesse dhiifama waan feete narra adabi. Ani jaahisa. Ammoo ati kalata kan himachuu didde. Kalanni kiyya maali? Kalata akkanaa nama alatti yaamte namni sun ka alatti si eegu. Silaa sana ala si yaamee achi dhuftee deebitee yoo bareeda. Sanaa alatti sila sanaa ala na yaamte irra wayyaadhaa. Maaliif? Aadiidha. Maaliif? Aadiidha. Sanaa alatti kalaas itti dhaqeetiin funduqa fa'aa ofirraa qoree funduqa ofirraa taa'aa. Ammoo shaaratti guna yaamte shaara Bakkaan seenu hin qabu, bakkaan itti si eegu hin beeku, eessa hadiiqaa guddoo dhaqe, hadiiqaa keessaa hadiiqaan guddoodha eessaan si harka yeroo sadaffaa hogguu si bilbile telefoonni kee cufaadha. Xiyyaa hin qabdu keessaa. Ni? Ni? Kalaas amma cufi kaameeraa amma dhaamsa garreem. Haras wal taana. Suutuma wal taana gara itti ilaalan ati yaaftee hin dhumanne ganaadha. Amma kaameeraa duratti hin dubbadhu. Amma ganaa waan dubbannu jira. Giseen cufa cufte. Eegaa cufa maal maa jette? Eegaan cufa. Atu eegaatti bara atu akka aan dubbanneef kaameeraa kan ol qabde yeroo silaa kaameeraa kun jiraachuu baate waa meeqaan dubbanne. Eegaa. Ni beektaatu. Afaan firaan akka na qabdu ni beekta akka afaan firaan na qabdu. Eegaan kaameeraa dhaamse. Na dhoyta moo na arrabsita moo maal? Waan fedhe si godhan. Eenyu nu gaafatisa? Eenyu nu gaafata? Waan fedhe si godhan. Nama si bira jiru. Saayibaa illee hojii dhufe. Hordoftootaa fi kabajamtoota Nama na gargaaru argadhe. Du'aa naa godhaa. Akka na godhuuf teessuu na dhoyti moo na arrabsiti. Addan bayne. Viidiyoon keenya kaara kana fakkaata. Isinis isin dararee waliin reefu ala baanee ala deddeemnee kaamilaa eeguun isin dararee hin jira isiin as teessee kana torban walalaaqu jirti. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya. Assalamu isin jedha. Waan takka waan isin jiru hin qabu. Agartan akka isin na goote nageetti.